Fiyya juusan ta guyyaa qiyaamaa ittiin galata galfamtan san wallaahi ittiin milkooytan. Dhufeenya irraan tanaa yoo tawassulaata ittiin Rabbi ittiin seentanuu du'aayiidhaan harkatuu ni dandeessan. Yaa Rabbi, yoo obbolummaa teetiif irraan tana Dirdhawaa obboleessa keenya Ustaad Anas bira dhayin, ilma keenya Ustaad Anas bira dhayin, obboleetii teenya Caalii fuunee ka gaggalchinu taate, yaa Rabbi nu milkeessi yoo jettan ni milkooytan. Tawassulaata ittiin seenuu ni dandeenyaan baan arruma addunyaa irrattu, akhiratti illee garuu ittiin milkooyna inshaa Allah. Haawwan keenya, guyyaan kun naaf guyyaa gammachuuti. Obboleetii teenya Caalii kabajaa guddaa takka nu biraa qabdi, ulfina guddaa takka nu biraa qabdi. Kaatanii akkana jala buqqaatanii dhufuun keessanii hedduu takka nu gammachiise. Dhufeenya keessan kana dhufeenya barakaa Rabbi haa godhu. Barakaa Rabbi haa godhu. Obboleetii teenya ganaallee halkanii fi guyyaa biraa dhabuun feenu. Wallaahi ilmaan isaa kana caalaa nuutu Ustaad Anas jaalatee yoo hin kijibne. Akkana moo kanaa miti? Dhugumaan jaalattan moo dhugaan hin jaalattan? Dhugumaan jaalannaa. Yoo du'aayii kadhanneefillee nuuf qeebaltiif. Yoo qalbii itti cabnellee irraa harkatuu ni dandeenyaami. Garuu qalbii itti hin cabnu. Innilleen akka nuti qalbii hin cabne san nu haa godhu. Kanaaf biyya teenya biyya laangeessan, biyya diinii laliste Rabbi nu haa taasisu. Gaaddisa diin ka duraan kute sanillee ka deebi'u Rabbi nu haa godhu. Ustaada keenyallee nurraan bubbulinii ol bahii nu laali, nuus jajjabeessi. Hedduu takka rifannee, rifannoon nuti rifanne kun dhuguma Rabbii nama ilaa amma qoonqoo nyaachuu dadhabee jira. Akka innillee nu biraan fagaanne asumaanii itti dhaammachuu barbaade. Nama hedduudhaatu qalbii cabee jira waan ta'eef akka nurraan fagaanne asumaaniin isin biratti itti dhaammachuus barbaada. Haawwan keenya, nulleen diin kana cinaa dhaabbannee, waan silaa danda'amaa maraa yaadaanis cinaa dhaabbannee diin keenya qubsiisuudhaaf qophiidha. Sheekha keenyaan ammoo nuti si hojii jirraa nu biraan dhabaminii jennaan kam jettan isin? Akkasuma. Rabbi isin haa milkeessu. Yaada muraada Rabbi isin haa guutu. Dhufeenya keessan dhufeenya barakaa Rabbi haa godhu. Qe'ee ustaada keenyaa qe'ee barakaa Rabbi haa godhu. Qe'ee barakaa Rabbi haa godhu. Nulleen arraan tana bikka tana dhufuun keessa du'aa'uma teenyaan nuu qeebale. Maaliif yoo jettan, warri duraan Dira Dhawaa gabbuutanii yaa Rabbi Dira Dhawaa tanan nan galchin jettanillee, arra dhuftanii agartanii yaa Rabbi naannoo tanaa bootaa naa biti jettanii kan lallaalu jirtanillee numa jirtan. Rabbi isinitti haa bitu. Rabbi isinitti haa bitu. Rabbi isinitti haa bitu. Namni bikka dhaqee hin argin mi'aa sii hin beeku. Waan darajaa sii hin beekne, mi'aa sii hin beekne, yaa Rabbi Finfinneen na galchi yoo jette, Finfinnee dhayxee hin beekne itti galuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Dira Dhawaa takkaan dhufin yaa Rabbi Dira Dhawaan na galchii abaarsa fudhatta. Yoo Dira Dhawaa dhuftee garte immoo eeyba fudhatta. Rabbi itti si haa galchu. Finfinnetti illee Rabbi si haa galchu. Du'aa tana Rabbi isin haa qeebalu. Ustaada keenya Rabbi urmii nu haa dheeressu. Caalillee urmii Rabbi nu haa dheeressu. Ilmaan isaanii ilmaan barakaa Rabbi haa godhu. Mana isaanii mana barakaa Rabbi haa godhu. Asumaan du'aa illee akkaan akkanaa gootaniif hin fadha. Isaan kana hedduun jaladhu. Wallaahi Ustaad Anas hedduu takkaan onnee tiyya tanarraa isa qabaa, hedduu takkaan isa jaaladha. Hamma inni na biraa kute kana wallaahi halkanii fi guyyaan boo'u jira. Boo'ichaan garuu bikka san taa'ee halku lama hulaa cufadhee boo'aa ture. Wallaahi nama lama sadi bichaan na dhagaye. Hedduun jaaladha, biraa dhabuullee hin danda'u. Isinillee na daran jaalachuu dandeessan. Kanaaf hedduu jaalannaa, nu biraan dhabaminiin jechuu asumaan itti dhaammachuu fedha. Jaallaa isaa qabu miizaana irra yoon kaa'e wallaahi dhuguma Rabbii mazanee fixuu hin danda'u. Haadha abbaa kiyya caalaa yoon isaan jaaladha je'e haraam natti hin taatu jeetiin yaada dhugaa Rabbii. Jaalalti kennaa Rabbiin namaa kennu waan ta'eef, kanaaf akka nu biraan dhabamneen isinirrattis itti dhaammadha deddeebisee deddeebisee. Haawwan keenya warri bikka tana dhuftan, alaamanni keessan barakaan dhabinii, qoomni teessan iimaanan dhabinii, yaada silaa qabdan arra ustaada bira jirtanii itti baafattanii yaa'uu dandeessan. Itti baafattanii jaalla isaa qabdanis itti baafattanii deemuu dandeessanii. Kanaaf hedduu takka guyyaa kaleessaa kara bal'aa san janaazaa takka dhaynee, yeroo hedduu ustaanni hoo eessa kute, isinuma bira jira ja'anii namni hedduun gizee na gaafatan, akka waan na cinaa jiruuf cinaa laaleetiin rifachaa ture. Wallaahi magaalaa Laanga ittiin gabbuu jibbeen. Namni magaalaa Laanga keessa duraan nu arku sa isaan lachuu ni kutanii warra juufaa jira. Kanaaf hedduu takka jaalannaa, jaala isaa qabnu waan maraan bira jirra, bikka isaan rakkatanitti wajji jirra, yaaddanii bira jirra. Akka nu bira jiraatan isinillee yaadaan yaada qabdaniis baafadhaan ja'a. Nuuf jajjabaadhaa, waan keenya waan dubbadhu waan beeku. Rabbi isin haa milkeessu. Biyakki subhaana rabbika. Assalaamu alaikum warahmatullah. Isin hundaa'uu Rabbi isin haa jaalatu. Obboleessa kiyya Furqaaniin hangafee isinillee isin hunda Rabbi isin haa jaalatu. Diinii jecha wal jaalanna. Diinii jecha nuus jaalattan nulleen diinii jecha isin jaalanna. Wanti biraan jirtu kaayoon teenyaa fi fedhiin teenyaas guddoon kalimaan laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ol nuu ta'uudha. Diin akka silaa barbaannuu fi yaannutti lafa nuu qabatee nuu qubachuudha. Rabbiin warra waan barbaade arkatee walumaanuu gammadu Rabbi nu haa taasisu. Bismillah warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Nuti akka nama tokkootti isin keessaa baanee isinirraa dhalannee isiniin nu guddise, isiniin nu barsiise, isiniin nama nu taasise, haqa guddaa nurraa qabdani. Akka amantiittis ta'e akka dhalootaattis hayni isin nurraa qabdan guddaadha. Namni dura da'awaa itti godhaa Rabbiin jee nu ajaje isini. Wa anzir ashiirataka laqrabiinaan eegalti da'awaan. Dura nama kee dinniini yookaahu nama si dhiyaatu dinniini jechuun gaxee galti. Hayni isin nurraa qabdan akka Rabbiittis akka namaattis guddaadha. Haqa san hanga danda'ametti silaa'uu guutuu hin dandeenyu yoo xiqqumallee ofirraa achi dhoyne isiniif guunnannee ijibbaata godhaa turre ijibbaataas godhaa jirra. Fuulduraas bakka adda dheynu hin qabnu waan hayni keessan nurraa dhumuu hin dandeenyeef haqa nurraa qabdanii haqa keessan san guutuuf hanga jiru numa carraayna malee bakka isin biraa dhaquu dandeenyu daleeyne tana goone san goone haqa isaanii yookaan galata isaanii ofirraa finne as booda uumaa nurraa hin qabanii biraa yoo gallellee uumaatii miti yaada jiru yaada akkasii hin qabnu hayni keessan nurraan dhumu beeyna waan hayni keessan nurraan dhumneef isin biraa bakki itti gallu hin jiru inshaallah tarii guyyoota muraasa haajaa wayiitiin qabamnee isin biraa fagaanne kana akka waan wal biraa deemne yookaan wal biraa fagaanneetti yaaddanii qalbiin isin cabuun ni mala. Akkuma obboleessa kiyya Furqaan cabxee jirtu kana qalbiin isin hin cabin irra deebi'ee isiniin jechuun barbaada. Maaliif jennaan lafaa'aa turre hanga rabbi nuu laaffisetti maatii dhiibnee alaa mana dhiibnee sa'aa nama dhiibnee isin keessa gallee baatii shaniif hanga rabbiin keenya nuu laaffisetti warroota deeggarsa achirra nuu godhanii nu deeggaraa turan Sheekha keenya Sheekh Jamal Aliyyiitiin hangafee obboleewota keenya warra sooshaal miidiyaa gubbaan nu deeggaranii akka waan eegalle galmaan geeyannuuf ijibbaata nu wajjin godhaa turan hunda isaanii galatoomfachaa walumaanuu taanee bakka sanii ka fagoo jirus yaadaan nuti immoo qaamaan takka achi hin deemne ammallee yaadni keenya qaamaan yoo isin bira hin jiraannellee isinuma bira jira jechuu barbaadeeti. Qalbii narraa hin cabinaa, hin yaaddawinaa, hin yaadinaa. Har'a dhuftanii sababaa caaltuu galchuutiin akkana wal arkuunuu nuu gammachuudha. Isiilleen anuma wajji hijiraa baatee rabbi jazaa kafaluu fi bakka sanitti daleeyduu mana majlisaa san daleeyduu nyaataa fi dhugaatiin bira dhaabbachuudhaan waan silaa nama waa hojjetuuf godhamuu qabu hunda gootee tajaajila isii irraa eegamu laachuudhaan laffa'aa turte. Dhiheenya kana hawaasni keenya nuutuu galchaa caaltuu jaanii haasawanii galata nurraa qabdi jedhanii dubbatanii jennaan anis warra laangee akka warra laangee tokkotti dirqama kiyya kanarra jiruun baadhe malee waan hin galata namarraa barbaaduuf dalage takkallee hin qabu. Dirqama kiyya baachuu irratti immoo galata namarraa hin eeggadhu waan jiru naa deebifte irraa illee hin gammade. Rabbi jazaa kafaluu fi odoo isaan naa fayyamanii akkaan isin bira galee dalagaa daleeyne tana daleeynu nuu fayyamuu baatanii achi jiraachuun keenya tarii hin jiru ta'a. Yookaan wooma silaa daleeyne tanaa hin daleeynu yookaan dalagumaa hin dandeenyu faadha ta'a. Sababaa isaaniitiin dalagaan bareedduun san sababaa taanee dalagamte. Achi keessa qaban qooda guddaadha. Nama jabaa hunda haadha manaa duuba jira akkuma jaan san isaan nu duuba jiraachuu baatan nuti yookaan isin akkuma waliigalaatti nu duuba jiraachuu baatan waan daleeynu hin qabnu. Dhiirti mana keessaa haati manaa yoo mataatti lolte mana keessaa gaafa ol deebi'u haati manaa yoo itti alaan alte waa hojjechuu hin danda'u. Zamzamiis tahee caaltuus hunduma isaaniitu guddiseen galatoomfadha. Hattaa hin deexaas ijoolleen irraa qabdee barsiisaa akka aniif duuba hin yaadne achi na jabeessaa turtelleen galata qabdi. Sababaa isaaniitiin qalbii fayyaatiin isin bira taa'ee yaada kiyya guutumattuu dhibbaa dhibbatti dalagaa majlisaa san qofa irratti deeffadhee dalagaa ture. Galata qabanii rabbi jazaa isaanii jannataan haa deebisuu fi arra isiisan dadhabbiin itti dhufte galchinee. Gaafa akkana keessaa baate walitti deebinettaniiti kabajaadhaan nama dila kanaan buqqaatanii fiddanii dhuftanii kunilleen jaalala kabajaa isiidhaa qabdanii fi numa hundaafuu qabdan waan nama agarsiisuudha hedduu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Inshaallah yoo rabbiin keenya fedhe anaas ta'e isaanis ba'aan irraan buutu yeroodhaaf itti dhuftee hojii khayrii ta hojjechaa turan yoo dadhabanii irraa galchitan illee gaafa as keessaa achi ba'an ammas dirqamni isaanirraas numa jira jechuu barbaadeeti. Kanaaf inshaallah isiniis jabaattanii nulleen jabaannee walumaanuu wal jabeessinee quncee walii ta'e waliin arbeeyti kuma jaansan namni yoo tokkummaa qabaate yoo wal dhaga'uun jiraatte wal kabajuun yoo jiraatte Galmi keenya tokkoo beekee, mana tokko jaarraa beekee, namuu dagalee itti olii qabee, kuun utubaa ta'ee, kuun dagalee ta'ee, kuun mismaara ta'ee, kuun qorqorroo ta'ee, yoo wal cinaa dhaabbate manni fedhee ni ijaarama. Jaarmee jechuun akkuma manaati, tokkummaa jechuun akkuma manaati. Manni mana ta'ee rooba namarraa qabee, qilleensaa fi qabbana aduu namarraa qabee nagaan namni keessa jiraachuu jira. Yoo tokkummaan jiraatte, jaalalti akka ammaatu yoo jiraatte itti fufte wanni hin dalagamne hin jirtu inshaallah. Walumaan akkuma amma dura waliin dhaabbachaa turre fuulduraas waliin dhaabbannee bakka silaa rabbiin ni geessan jee geenya. Kanaaf numa gammadaa malee qalbiin akka isin hin cabne waliin jirra, waliif jirra. Yoo rabbiin keenya nu jiraachiseetiin jee teessan ammallee duyduma keenya irra jirti. Wani nurraa bu'uu fi yookaan ba'aan nurraa buutee jennee jalaa gallee rafnu hin jirtu. Ija takkaan yoo rafnellee ija takkaan isin ollaalaa jirra. Ija lachuu cufannee rafutti hin jirru jechuu barbaadeeti. Akkasin nuu quba qabaadhaatii jajjabaadhaa hedduu isin jaalanna hedduu isin kabanya yoo gara keessan ol deebinu teenya nutti hin mul'attu nutti isin dhageemtu kumaan reefu isiniin jee dirreedhaa dhufee mana kiyya kanatti hin maqu haajaa tiyya yoon bee yookaan namni du'ee yoon taaziyaa dhufe ichumaaniin gara laangee deebi'e malee mana kiyyatti as goruun turre. Sun hundi jaalala teessanii fi maqaa keessan tiisuu fi haqa keessan hanga danda'ametti firraa baasuufiin akkasii ijibbaata godhaa ture. Hayni keessan ammallee ni jira. Walumaan jirra waliin turra. Hanga xumura waan eegallee agarruutti bakka itti dhaynu hin jirtu qalbiin irraa hin cabinaa. Furqaanii fi isinillee walumaanuu gammadaa isin ka dhuftanii fi warri isin duubatti hafan ka dhiiroo nu biraa deemeettanii qalbii cabaa jirtanilleen isin biraa deemuun keenya kun tarii ta kutte irraa laaltanii guyyaa namni bofa arge namni guyyaa bofa arge halkan ta'e badheessa akka jaansani yoo sanirraa qalbiin isin cabtellee qalbiin isin hin cabine nuti bakka isin biraa deemnu hin qabnu isin jechuu barbaadeetti. Akkasii du'a illee nu godhaati. Namni tokko mana isin keessa yoo jiraate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aboo wallaahi billaahi rabbi shittoo gartee haraam hin qabne rabbi itti haa rabu. Abbaa addunyaa tanaa rabbi isaa godhu. Abbaa duniyaa akhiraa tanaa rabbi isaa godhu. Hunda waliin rabbi haa dandeessisu. Hundaa'uu rabbi haa laaffisuuf. Rabbi isaa haa mi'eessu. Eega mi'aayeen bushaayeen. Rabbi isa haa mi'eessu. Urmii isaa ta amma duraa Rabbi itti hin hisaabin. Rabbi isa haa urgeessu. Dachii samiin isa haa simattu. Wallaahi laziim jechi amma haasoynu kun hundinuu xiqqaata. Osoo lubbuun namaa irraa qicamtee gama namaa namaa galte nuti lubbuu teenya qinyaa isaaf kan qinyaa keenyuufi nu xiqqaata. Rabbi isa haa mi'eessu. Rabbi isa haa urgeessu. Rabbiin isa tolchuun ifatin isa tolchee gartee addunyaa guutuu tana nama isa dandeessu Rabbi haa godhu. Nama bakkuma taa'ee addunyaa tana hoogganuu danda'u Rabbi isaa haa godhu. Liiftuma isaa haa hojjechiisu. Bakkuma gufuun takka dhaabbatte nama liiftii buqqaasu isaa haa godhu. Rabbiin laaftuu gartee ilaala wahuma takka takkana dhaabbata hin qabne Rabbi haa godhuuf. Hundatti isa haa yaaman. Hundi isa haa simattu. Dhalattuulleetu ammaan tanaa'u wanta maali nashidaa amma gadhiisee tana gadhiisna muhaadiraa irratti jee daa'ima hundaa socho'u jira. Rabbii haaliini addunyaalleen osoo afaan beeytee siif sochaate aboo rabbi shittoo gartee ta haraam hin qabne rabbi si harabu. Fakkaata akka keetii dhalatee keessaanis dhalaa fi dhiiratee keessaa hunda rabbi si haa milkeessu. Awwaan hin juus waan beeku natti xiqqaata jechuu kun hundinee rabbi si haa guddisu. Si haa mul'isu. Wallaahi wabillaahi rabbii haaliqa bira waan ulfaattu nutti ulfaatti malee daawaa gufuu hin qabu dura takkallee ta gufuu hin qabne rabbi si haa dalesiisu. Wallaahi takkallee tarkaanfuma rabbi si haa godhu. Afaaniin dubbachuu Rabbiin qooda kee haa godhu. Ija banachuu hawaasaa Rabbi qooda kee haa godhu. Duniyaa akiraan tun isaan malee hin hojjetamtu Rabbi si haa godhu. Rabbi haaliini si haa mee'isu. Dawaa nama hundaa Rabbi si haa godhu. Dayma Rabbi si haa godhu. Hormaata kee hundaa'u Rabbiin fakkaataa kee Rabbi si haa godhu. Si bira kuchiisee akka Dr. Zaakir Rabbi si haa godhu. Jechi kun hundinuu jecha si xiqqaatu nuti hirriibaa fi qe'insa keessatti illee wallaahi wabillaahi afaan si buufachuutti hin jirru. Akkasi nama addunyaan guutuun hin raftee haatu Rabbi si haa godhu. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa urgeessu. Hawaasa kee ol jala si haasu. Si haa qajeelchu. Alaa mana si haa qajeelchu. Kan addunyaan tun guutuun daa'imaa fi nama ijoollee fi gurguddaan hundi si simatan ati maal waa hawaasa keetii waa jettaa miti. Hawaasa kee ka du'aayii si godhu malee ka si dura dhaabbatu waan jiru. Takkalleen si duran dhaabbatin. Ta biyya dura dhaabbattu takkalleen si duran dhaabbatin. Ta si hin taane Rabbi si dura haa haxaa'u. Osoo ati laale qalbumaan bira dhaqu malee ijaan Rabbi si hin garsiisin. Waan si hin taane qalbii teetiin achi laallaan ijaan Rabbi itti si gad si hin baasin. Rabbi si dura haa haxaa'u. Si dura haa dhiqu. Fakkaata akka keetii kan si cinaa dhaabbatu kana hunda gartee wallaahi wabillaahi akkuma siif kadhanne kana Rabbi haa ta'uuf. Maqaa isaanii tokko lama jennee hin baasne kan ati deebistee fi kan si wajjin qabsaa'ee gartee si wajjin biyya mul'isu jiru kana hundaas Rabbi haa mul'isu. Mul'ata gartee eega mul'ate badiin bira hin jirre Rabbi haa godhu. Warra utubaa ati taatee fi akkana dhaabbatee si cinaa gartee gaaddisa kee kana eela gaaddidduu ta'e eelatti gaaddisa barbaadu kana hundaa'u Rabbi haa gaaddiseessuuf. Hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Hunda isaanii Rabbi haa harkachiisu. Fedhii gartee nama addunyaa guutuu danda'ee akhiraa harkachiisu Rabbi si haa godhu. Takkallee Rabbi si haa harkachiisu. Eegaa ni harkattaa malee waa'ee dhabaa Rabbi si bira haa fageessu. Harkadhuu malee dhaba sirra haa qabu. Takka sirraa hambisin. Isin dheereesse Rabbi isin haa gabaabsu. Hundumaa ta Allahumma salli ala Muhammad wa ala كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك في محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Rabbii isin haa milkeessu. Rabbii isin haa milkeessu. Rabbiin ija isin laalte cilee bishaan buute rabbi isin irraa haa godhu. Ka isin laale ija isaa haa qabu. Ka dhaabbatu muka rabbi haa godhu. Ka taa'u dhagaa rabbi haa godhu. Ka taa'u dhagaa rabbi haa godhu. Rabbiin isin haa milkeessu. Milkiidhaan isin haa qabatu. Ilmaan keessan ilmaan diin rabbi isin haa godhu. Ilmaan diin rabbi isin haa godhu. Rabbii milkii adda addaa irra isin haa dhaabu. Milkii adda addaa irra rabbi isin haa dhaabu. Rabbii izzaa qabu rabbiin isin haa milkeessu. Subhaana rabbiin isin haa milkeessu. Rabbii khaalidii isin haa milkeessu. Rabbii laal ka isin hasaduus ija isin irraa haa qabu. Galaanni isaa haa fuudhu. Hadiin kana qaqqabus rabbi isa haa bayisu. Rabbi isa haa bayisu. Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi khaalii nurraa haa qabu. Rabbiin akka qabetti rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin isin haa milkeessu. Faana teessan faana milkii rabbi isin haa godhu. Jaalalaa booddii jibbanni booda hin jirre rabbi isin haa kennu. Akka sukkaraatti walitti isin haa mi'eessu. Akka daa'imaa walii isin haa naqu. Rabbii haaliin isin haa milkeessu. Rabbii arjaan isin haa milkeessu. Akka isin milkeessu subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifuun. Lam. Bismillah, salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi duraan dursa dilii teenya nu araaran. Yaa Rabbi nu araaran. Yaa Rabbi nu araaran. Yaa Rabbi walitti qabama kanallee walitti qabama kheyrii nu godhi. Yaa Rabbi walitti qabama kheyrii nu godhi. Yaa Rabbi dandeettii teetiin ol Rabbi ol si haa fuudhu. Wallaa ustaaza keenya kana Rabbi ol nu haa fuudhu. Ija aduu ija isa laalte ija aduu laalte Rabbi si haa godhu. Ija isa laalte ija aduu laalte Rabbi isa haa godhu. Dandeettii isaatiin Rabbi ol nu haa fuudhu. Diin keenya Rabbi nu haa mul'isu. Wallaahi akka aduu baatu diin kana Rabbi nu haa mul'isu. Bakka irraa waraabbatan laangee isaa Rabbi nu haa taayisu. Rabbi nu haa taayisu. Xiqqaa keenyallee Rabbi nu haa guddisu. Guddaa keenyallee Rabbi nu haa tursiisu. Barakaa keessa Rabbi nu haa kaa'u. Akkasii waa dhabaa fi wal dhaballee Rabbi nurra haa qabu. Akka dhabaas Rabbi nurra haa qabu. Dandeettii isaatiin Rabbi ol nu haa fuudhu. Wanni wali qabamneef har'a obboleettii teenya tanaa inni dhufnee Rabbi isiillee nagaa Rabbi nu haa hiiku. Wallaahi Rabbi nagaan isii haa hiiku. Akkasitti illee dandeettii isaatiin ilma isa caalu Rabbi isaa haa kanu. Ka lafaa qabu hunda ka isa caalu Rabbi nu haa godhu. Wallaahi ka isa caalu Rabbi nu haa godhu. Isallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Ummaa isaa tanallee Rabbi urmii nu haa dheeressu. Wallaahi ummaa isaatiif abbaa isaatis urmii Rabbi nu haa dheeressu. Urmii Rabbi nu haa dheeressu. Warra hajjii geessu Rabbi isa haa taasisu. Rabbi hajjii geessu qooda isaa Rabbi isa haa godhu. Ol fuudhaminsi gad deebinsi boodan jira Rabbi nu haa kanu. Ol fuudhaminsi gad deebinsi jira Rabbi haa kanuuf. Akka aduu takkitti biyya ibsitu tanatti Rabbi ka biyya ibsu Rabbi isaa haa godhu. Rabbi isaa haa godhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Ol fuudhaminsi gad deebinsi hin jira Rabbi nu haa kanu. Ol fuudhaminsi gad deebinsi hin jira Rabbi nu haa kanu. Darajaa isaa Rabbiin duniyaa akhiratti ol nu haa fuudhu. Wallaahi bismillaahi darajaa isaa Rabbi duniyaa akhiratti ol nu haa fuudhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Dukkana keessaa baane akkuma inni jeesanitti wallaahi dukkana booddiitti deebisii jira Rabbi nu haa taa'isu. Fuuldura maleef booda Rabbi nu hin ta'isin. Fuuldura maleef booda Rabbi nu hin deebisin. Wal Rabbi nu haa dhageessisu. Wal jala Rabbi nu haa oofu. Jallaa keenya nu haa qajeelchu. Guddaa keenya nu haa tursiisu. Wallaalaa keenyallee Rabbi nu haa barsiisu. Wallaalaa keenyallee Rabbi nu haa barsiisu. Ee wallaahi warra waliin tahee akkasitti ibidda jahannam duraa waliin boosan Rabbi nu haa taa'isu. Warra qoraan jahannamii miti wallaahi warra ol jala deemee jannata taa'u san Rabbi nu haa taa'isu. Torban jannata taa'u san irraa Rabbi nu haa taa'isu. Torban san irraa nama Rabbi jecha wal jaalate jaanii Rabbi san irraa nu haa taa'isu. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Ee ulamaa'ii teenya bakka jiru hundatti Rabbi nu haa tiisu. Tabaa jirtuu fi takaaba jirtu tan dee jirtu hunda.